Addis Ababa now is the new Dubai of Africa, Mr. Speaker. But I mean, Addis today is such a beautiful city. I want to commend the government. Oduu teenyaa jalqabaatiin Pirezidaantiin Turkii walitti bu'iinsa haarawaa gaanfa Afrikaa keessatti arguu akka hin barbaanne yoo akeekkachiisan, Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad immoo Itoophiyaan ulaa galaanaa akka argattu deeggarsa cimaa Turkii gaafatan. Gama biraatiin daawwannaadhaaf Itoophiyaa kan turan Erdogan Ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyiif konkolaataa yoo kennan, muddama Eertiraatiif Itoophiyaa irratti immoo ergaan isaan dabarsan ijoo dubbii ta'eera. Daawwannaa kaleessa Erdogan Itoophiyaatti taasisanii fi wantoota ijoo dubbii tahan bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin ABO'n duumessa lolaa biyya marseen Oromiyaadhaaf yaadda'u yoo ibsu, xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed immoo waraanni fagoo sodaachaa turre dhahuu bira gaheeraa jedhan. Dhibdee kaabaatiif Oromiyaan balaa jala galuu bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin magaalaan Finfinnee Dubaay Afrikaa ta'uu miseensi paarlaamaa Keeniyaa ragaa bahan. Ministeerri muummee Abiy Ahmad hojii boonsaa hojjeteera jechuun kan jajan Junet Mohammad Itoophiyaadhaaf buufanni doonii guddaan Keeniyaa akka kennamu gaafateera. Haaluma wal fakkaatuun pirezidaantiin Gaanaatis bareedina magaalaa Finfinnee irratti dubbii jabaa dubbataniiru. Magaalaa Finfinnee hooggantoota Afrikaatiin jajamuu itti fufte bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin immoo mariin biyyaalessaa yaadame bilchiginnaadhaan haqanqaalamu Profeesar Mararaa Guddinaa mootummaa Kaanaadaa hubachiisan. Dura ta'aan Koongireesii Federaalawaa Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa dippiloomaatota Kaanaadaa waliin haala siyaasaa Oromiyaa fi Itoophiyaa irratti mari'ataniiru. Gabaasa bal'aa dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo teenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Pirezidaantiin Turkii walitti bu'iinsa haarawaa gaanfa Afrikaa keessatti arguu akka hin barbaanne yoo akeekkachiisan, Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad immoo Itoophiyaan ulaa galaanaa akka argattu deeggarsa cimaa Turkii gaafatan. Gama biraatiin daawwannaadhaaf Itoophiyaa kan turan Erdogan Ministeera muummee Abiy Ahmadiif konkolaataa yoo kennan, muddama Eertiraatiif Itoophiyaa irratti ergaan isaan dabarsan ijoo dubbii ta'eera. Haaluma kanaan daawwannaa guyyaa tokkootiif Itoophiyaa kan turan pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan gara biyya isaaniitti akka deebi'an himame. Guyyaa kaleessa haala ajaa'ibaatiin kan eeggame Erdogan akkuma Finfinnee ga'een simannaa guddaan taasifameeraaf. Waggoota dabre miidiyaalee biyyattii ugguruudhaan tamsaasa kallattiitiin hojii mootummaa akka uummata bira hin geenye kan dhorke Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad immoo yeroo jalqabaatiif jijjiirama guddaa agarsiisuudhaan miidiyaalee mootummaa guutummaatti miidiyaa hawaasaa isaa dabalatee ummataaf banaa godhanii tamsaasa kallattiitiin simannaa Erdogan agarsiisaniiru. Erdogan akkuma simatameen sa'aatiiwwan booda muuziyeemii Aduwaa daawwatee achirraas gara masaraa biyyattiitti deebi'uun Ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad waliin mari'ate gaazexeessitootaaf ibsa waloo kennaniiru. Wantoota Abiy Ahmad ittiin komatamaa ture keessaa tokko waggoottan dabre Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad hoogganaa kamuu waliin mari'atus wayita ibsa waloodhaan gaazexeessitootaaf kennan hin mul'atan. Komii baay'ee booda Abiy Ahmad kanaas jijjiiranii miidiyaaleen mootummaa osoo tamsaasa kallattiitiin uummata biraan ga'anii waloodhaan Erdogan waliin gaazexeessitootaaf ibsa kennaniiru. Daawwannaan pirezidaantii Turkii baay'ee eeggamaa tureef ibsa gaazexeessitootaaf kennameen hooggantoonni lamaan haala biyyoota lamaaniitii fi naannichaa irratti waan mari'atan ummataaf ifa godhaniiru. Jalqaba afaan Amaaraatiin haasawaa kan taasisan Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad bagga gara Itoophiyaatti nagaan dhuftan jechuun pirezidaantii Turkii simatanii boodarra wantoota Itoophiyaan barbaaddu Erdogan faana marii godhan ifa godhan. Isaan keessaa waa'een ulaa galaanaa tokko ture. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad haasawaa isaanii keessaa Turkiin dhageettii qabduun Itoophiyaan ulaa galaanaatti akka baatu dhiibbaa akka gootu irratti dubbanneerra jechuun ibsan. Biyya ummata miliyoona 130 ol qabdu galaana irraa dhoowwa
raawwamuun sirrii akka hin taane cimsanii kan kaasan ministeerri muummee Abiy Ahmad michoonni Itoophiyaa kanneen akka Turkii dhiibbaa dippiloomaasii gochuudhaan Itoophiyaan galaana akka seentuuf karaa nagaa haala akka mijeessuu qaban bal'inaan irratti mari'anneerra jechuun muummichi ministeeraa kun dhimma kana irratti pirezidaantii Turkii Recep Tayyip Erdogan waliin mariin godhe marii cimaadha jechuun eeran. Akkasumas Erdogan gama kanaan gahee taphataniif galateeffatan Abiy. Garuu pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan haasawaa isaanii keessatti dhimma Itoophiyaan galaana ga'uu ishee kallattiidhaan hin dubbanne. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad ibsa afaan Amaaraatiin kennan sanaan dhimmi diinagdee dhimma murteessaa innii fi pirezidaantiin Turkii irratti marii godhanii fi waliigaltee irra ga'an keessaa tokko ta'uus akeekan. Abiy Ahmad yoo dubbatan Itoophiyaaf Turkii jidduutti guddinni daldalaa keenya yoo xiqqaate doolaara biliyoona 1 fi sanaa olitti guddisuudhaaf waliigaltee irra geenyeerra jedhan. Galma kanaaf mootummoonni lamaanuu bifa karoorfameen hojjechuudhaaf akkasumas ammoo dameewwan daldalaa garaagaraa gochuun daldala nu jidduu jiru guddisuudhaaf waliigaltee irra geenye jechuun ammatti investoroonni Turkii dabalataan gara Itoophiyaa akka dhufan waliin mari'atanii waliigaltee irra akka ga'an hubachiisan. Sagantaa waloodhaan gaazexeessitootaaf ibsa kennuu irratti kan argaman pirezidaantiin Turkiitis haasawaa taasisaniiru. Pirezidaantiin Turkii haasawaa isaaniitiin gaanfi Afrikaa dirree walitti bu'insaa akka ta'u Turkiin hin feetu jechuun akeekkachiisan. Pirezidaantichi daawwannaa hojii Itoophiyaa taasisan sanaan Abiy Ahmad waliin dhimmoota garaagaraa irratti mari'achuu ragaa bahan. Erdogan haasawaa isaaniitiin naannoo gaanfa Afrikaatti amma waraanni haaraan akka jiraatu Turkiin hin barbaaddu jedhan. Dabaluudhaanis naannoon gaanfa Afrikaa kanaan dura walitti bu'insa yeroo garaagaraatti tureen guddoo miidhameera jechuun kaasanii lolli biraa kanaan balaa qaba kanaaf ammoo lola ka'uu hin deeggarru jedhan. Pirezidaantichi Erdogan yeroo Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti muddamni cimeef waraanni ka'uu mala jedhamee sodaatamaa jirutti ergaa dabarsaniin tasuma waraanni amma baha Afrikaatti dhalatu kan yeroo kamuu caalaa balaa qabu ta'uu eeran. Kana qofaa miti dhimma Somaalilaand irrattis yaada kennaniin Abiy dura dhaabbatanii akeekkachiisa cimaa laataniiru Erdogan. Pirezidaantiin Turkii ibsa gaazexeessitootaaf kennan sanaan ejjennoo biyya isaanii irra deebi'anii ibsuun beekamtiin Israa'el Somaalilaandiif kennite abadan gaanfa Afrikaatiif faayidaa hin qabu jedhan. Pirezidaantichi dhimma Israa'el kaasuudhaan dura gaanfi Afrikaa dirree waraanaa biyya alaa ta'uu akka hin qabne hubachuun gaariidha jedhan. Rakkoon gaanfa Afrikaa keessa jiraachuu cimsanii kan kaasan pirezidaantii Erdogan biyyoota naannichaa keessa rakkinni jiru kamuu naannichi matuma isaa ofumaaf rakkinicha furmaata itti godhuu qaba jechuun cimsanii dubbatu. Daawwannaan pirezidaantiin Turkii Itoophiyaa taasisan nagaaf tasgabbii naannichaatiif gumaacha akka taasisu abdii qabaachuu kan ibsan pirezidaantii Erdogan daawwannaa kanarraa bu'aa gaarii akka argannu amantaa guddaan qabas jedhaniiru. Erdogan gaanfa Afrikaa keessatti tasgabbiin yoo deebi'e nagaa yoo dhufe carraan diinagdee naannichaa xiyyeeffannoo akka harkisuu fi gama kanaan ammoo gufuun tokkolleen akka hin mul'anne cimsanii dubbatu. Daawwannaa pirezidaantii Erdogan Itoophiyaa taasisan kanaan Abiyyiif kennaan isaan laatan ammoo miidiyaa hawaasummaa gubbaatti ijoo dubbii ta'eera. Waggoota dura diroonii namaan ajjeesan Abiyyiif laachaa kan turan pirezidaantii Erdogan kaleessa immoo ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmadiif konkolaataa ammayyaawaa biyyi isaanii oomishtu akka kennaatti laataniiruuf. Kanaanis pirezidaantiin Turkii kun ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmadiif konkolaataa elektirikii Tog jedhamu kan Turkii keessatti oomishame Abiyyiif kennan. Konkolaataan kun bara 2022 erga oomishni isaa eegale biyyoota alaatti guddoo gurguramuu hin eegalle inumaa Itoophiyaa kan seene kan Abiyyi isa jalqabaati jedhame Tog. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad konkolaataa sana masaraa mootummaa yookaan National Palace keessatti ofuma isaaniitiif oofanii akka yaalaniif laalan Anadoluun gabaaseera. Oduu biraatiin ABO'n duumessa lolaa biyya marseen Oromiyaadhaaf yaadda'uu yoo ibsu xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed immoo waraanni fagoodhatti sodaachaa turre sun dhohuu bira gaheera jedhan. Kunis muddama amma Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti hammaachaa dhufeef dhibdee wayyaaneef PP hammaate jidduutti ture. Haaluma kanaan addi bilisummaa Oromoo ibsa gurraandhala 17 jechuun guyyaa kaleessaa baaseen naannoo gaanfa Afrikaatti duumessi lolaa Itoophiyaas ni ilaallata jedhe naannoo Oromiyaa irratti balaa ulfaataaf hammaataa fidaa jechuun akeekkachiiseera. Dhaabichi ibsa isaa keessatti waa'ee lola kamii akka ta'e bal'inaan ibsuurraa if qusateera. Haa ta'u malee tibba kana kaaba Itoophiyaatti humnoota mootummaatiif loltoota TPLF kan Eertiraatu harka keessaa qabdi jedhame waliin muddamni dabalaa dhufuu deddeebiin gabaafamaa ture. Hiraarsaa fi hararaafamni waraanaa naannoo gaanfa Afrikaatti mudate balaa lolli itti fufaan jiraatuu fi furmaanni siyaasaa dhabamuu dabalatee balaa lolaa biyyattii irraan ka'uun Oromiyaa dirree lolaa
dantaa waraanaatiif qoccalloo siyaasaa akka taatu ummanni Oromootiif lammiileen Oromiyaa eeyyamuu hin qabanii jedha ABO'n. Rakkoo nageenyaa biyya keessa jiruuf marii siyaasaa dhugaaf hunda hammataa ta'e akka furmaataatti kaaseera. Duumessa lolaa gumgumuu daangaa ceheqee isaatti dhufu daangaa cabsee akka hin seenne ummanni Oromoo garaagartummaa siyaasaatiif kaan malee akka dura dhaabbatan waamichas taasiseera ABO'n. Dabalataan hawaasni idil addunyaa dippiloomaatonni fi imbaasiiwwan garaagaraa biyya kana keessa jirtan balaan lolaa ba'aan ulfaataan isa uummattoota irraa waan ta'eef nagaan akka bu'u xiyyeeffannoo itti kennuun qooda keessan akka baattan jechuu feenaa jedha addi bilisummaa Oromoo sodaa waraanaa qabu yoo ibsu. Uummanni Oromoo qe'ee isaa akka eeggatu akkasumas immoo daangaa akka eeggatu kan dhaame ABO'n qawweetamiin uummanni warra qawwee qabu dura dhaabbata kan jedhu garuu waan bal'inaan ibse hin qabu. Haaluma wal fakkaatuun xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed lolli fagootti argine hambisuudhaaf waywaachaa turre sun amma dhahuu bira gaheeraa jedhan. Kanaafuu gaaga'ama nutti fiduu malu hir'isuudhaaf carraa tarii qabatee dhufu fayyadamuudhaaf qophaa'uu irratti fuulleeffachuu feesisaa jedheera obbo Jawaar Mohaammed. Oduu biraatiin magaalaan Finfinnee Dubaay Afrikaa ta'uu miseensi paarlaamaa Keeniyaa ragaa bahan. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed hojii boonsaa hojjeteera jechuun kan jaju Junet Mohaammed Itoophiyaadhaaf buufanni doonii guddaan Keeniyaa akka kennamus gaafateera. Haaluma wal fakkaatuun pirezidaantiin Gaanaatis bareedina magaalaa Finfinnee irratti dubbii jabaa dubbatan. Waggootaaf waa'een isii falmii keessa kan jiru Finfinneen ammaas hooggantoota Afrikaa gurguddoodhaan jajamuu yoo itti fuftu mormitoota Itoophiyaa biratti ammaas kun qabeenya qisaaseessuu jedhamu itti fufteetti. Tibbana yaa'ii gamtaa Afrikaa gaggeeffamee xumurame booda bareedina magaalattii hooggansi Afrikaa yaa'ii sanaaf magaalaa Finfinnee dhufe jabeessee jajuu itti fufeera. Akkuma gabaasnee turre guyyaa lama dura hoogganaa waraana Yugaandaa abjuun isaanii magaalaa guddoo biyyattii Kaampaalaa akka Finfinneetti jijjiiruu akka ta'e barreessanii turan. Oduu kaleessa baheen immoo hooggansi Gaanaatiif Keeniyaa Finfinnee wayita jajan mul'atan. Haaluma kanaan miseensi paarlaamaa Keeniyaa Junet Mohaammed akkamitti Finfinneen jijjiiramtee akka jirtu waan taajjaban yoo qoodan amma magaalaan Finfinnee Dubaay haarawaa Afrikaa taateetti jedhan. Paarlaamaa Keeniyaa kaleessa gaggeeffame irratti haasawaa taasiseen biyya sana irraa barnoota hedduu barachuu qabna jechuun Itoophiyaa irraa barachuun barbaachisaa akka ta'e ibsan. Akkamitti magaalaa Finfinnee sana gara magaalaa ammayyaatti akka guddisan ilaalchisee Keeniyaa waan barachuu qabdi jedha miseensi paarlaamaa Keeniyaa. Magaalaan Finfinnee turtii waggaa 10 hin geenye keessatti sadarkaa amma irra jirtu kanatti guddatteetti jechuun kan jaju Junet yeroo nuti achi turre halkan keessaa sa'aatii 8 ta'us yookaan ammoo sa'aatii 2 AM ta'us sodaa nageenyaa tokko malee yookaan hattoota sodaa malee karaa gubbaa miilaan deemuu ni dandeenya jedhan. Junet waan magaalaa Finfinneetti argan yoo qoodan. They have seen how Addis Ababa has changed. Addis Ababa now is the new Dubai of Africa, Mr. Speaker. We have a lot of lessons to learn from that country on how they have developed that city to a modern city, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, that city grew in less than 10 years to what it is, Mr. Speaker. If you can walk in the middle of the night at 2 AM when we were there, Mr. Speaker, in that city without any fear of your security, of your belongings or anything, Mr. Speaker. Junet itti dabaluudhaan Ameerikaa, Awurooppaa, Singaappoor yookaan ammoo iddoo biraa deemnee fakkeenya fudhachuu irraa akkamitti magaalaa guddisuun akka danda'amu Finfinnee irraa barachuu qabnaa jechuun iccitiin guddina Finfinnee Naayiroobiidhaaf akka qoodamu akeekan. Itoophiyaan biyya uummata miliyoona 100 ol qabduudha kan jedhu Junet investoroonni Keeniyaa hedduun amma Finfinnee galanii hojjechaa jiru jedhan. Isaan keessaa Safaricom fakkeenya guddaadha kan jedhu Junet. Safaricom Keeniyaa keessatti maamiltoota miliyoona 30 ol qabaachuu yaadachiisanii Itoophiyaan illee asitti dhuftee investi godhuutu barbaachisaadha jechuun biyyoonni lamaan akka waliin guddatan waamicha dhiyeessan. Immoo jedha miseensi paarlaamaa Keeniyaa. Ministeerri muummee Abiy Ahmed baga gammaddan biyya sanaaf hojii ajaa'ibaa hojjechaa jirta kan jedhu Junet Mohaammed immoo Itoophiyaan akka EAC yookaan ammoo East African Community itti dabalamtus affeeraniiru. Osoo dubbannu Itoophiyaan ammoo amma dura waggaa dabrees Keeniyaadhaan affeeramtee EAC itti dabalamu akka hin barbaanne ibsitee
turte. Junet itti dabaluudhaan akkas jedhan. Bilisummaan maal akka ta'e ni beekna. Nuti Keeniyaan akka biyyaatti buufata doonii Laamuu ni qabnaa jedhan. Buufanni suni biyya Itoophiyaa uummata miliyoona 130 ol qabuuf adda durummaadhaan tajaajiluu qaba jedheen amanaa yookaan kennamuu qaba jedheen amanaa jedhan. Uummanni guddaan sun arra fedhii buufata doonii qaba kan jedhu miseensi paarlaamaa Keeniyaa. Yoo Laamuu kennineef immoo buufanni sun akka fedhii isaaniitti tajaajiluu ni danda'a jedhan. Kanaafuu kennuufii qabna jechuun hawwii isaanii Itoophiyaaf qaban ibsan. Dhumarratti Itoophiyaan humna elektirikaa Afrikaa keessatti gatii gadi aanaa ta'e qabdi kan jedhu Junet. Rabbiin Itoophiyaa akka ollaa gaariitti walitti nu hidheera. Kanaafuu ammoo nuti elektirika hedduu biyya sana irraa galchuu qabna jechuun kennanii fudhachuun gaarii ta'uu ibsan. Miseensi paarlaamaa kun Itoophiyaadhaaf buufanni doonii Laamuu haa kennamuu jedhan. Nuti ammoo elektirikii biyya sanarraa fayyadamuu qabnaa jedha. Sababiin isaatis elektirikiin biyya teenyatti guddoo qaaliidha. Garuu Itoophiyaatti gatiin isaa baay'ee gadi aanaa waan ta'eef nus fayyadamne isaanis fayyaduu qabna jedhanii amanu. Magaalaa Finfinneetiin wal qabatee qondaaltonni Keeniyaa haala kanaan yoo magaalattii jajaniif akkasumas immoo guddina waliinii biyyoota lamaanii yoo jajan inni ammaa kan jalqabaa miti. Dhimma magaalaa Finfinneetiin wal qabatee immoo namni magaalaa sana faarsee fi jaje miseensa paarlaamaa Keeniyaa qofaa miti. Biyya guddoo dimokiraasiidhaan badhaate jedhamtu Gaanaa kan bulchan pirezidaantiin Gaanaatis magaalaan Finfinnee dhuguma magaalaa Afrikaati jechuun osoo jajanii mul'atan. Guyyuma tokko dura haasawa kan godhan pirezidaantiin Gaanaa Joon Diraamaanii Mahama Finfinneen dhuguma magaalaa bareedduudha. Dhugumatti magaalaa guddoo Afrikaati jechuun hubachiisan. Gamoo haarawaa waajjira imbaasii yookaan chaansarii biyyattii kan Finfinnee keessatti argamu wayita eebbisiisanitti ture. Pirezidaanti Mahamaan kana kan dubbatan. The work they're doing, I mean, Addis is transforming. I came here first when I was Minister of Communications in 1998. And I've come here continuously for one thing or the other. When I was member of the Pan-African Parliament, even in opposition, I used to come to Addis. But I mean, Addis today is such a beautiful city. I want to commend the government for what you've done. It truly qualifies as Africa's capital city. And we're all proud of the work that you continue. Oduu teenyaa xumuraatiin mariin biyyaalessaa yaadame bilchiginnaadhaan haqan qaalamu Profeesar Mararaa Guddinaa mootummaa Kaanaadaa hubachiisan. Durataan Koongiresii Federaalawaa Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa dippiloomaatota Kaanaadaa waliin marii jabaa akka taasisan ibsame. Mariin kun magaalaa Finfinnee galma jireenya Gamtaa Afrikaa Ambasaaddara Kaanaadaatti kan adeemsifame akka ta'es eerame. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork qaama marii kanaa wabeeffachuun gabaasa eda maxxanseen marii kana irratti Profeesar Mararaa Guddinaa malees hayyoonni yuunivarsiitii Finfinnee lama namni tokko dhaabbata miti mootummaa dhimma dimokiraasii irratti kan hojjetu irraa namni tokko immoo koomishinii marii biyyaalessaa irraa qooda akka fudhatan eeram. Mariin kun marii biyyaalessaatiif federaalizimii irratti kan xiyyeeffate akka ta'es dhagahame. Profeesar Mararaa Guddinaa xiinxala gama isaaniitiin marii sana irratti dhiyeessaniin rakkoon siyaasaa Itoophiyaa barootaaf ture mul'ata ifa hin taane aangawoonni dhufaa dabraan jijjiirama hawaasaa irratti qaban faayidaa dhuunfaatiif aangoo fi cimsachuudhaaf fedhii qabanii walxaxaa ta'uu ibsaniiru jedhame. Kunis ce'umsaawwan biyyattiin yeroowwan garagaraatti taasisuudhaaf yaalaa turte gufachiisuu hubachiisan. Kanaan dhumni isaa gaaga'ama gara gaaga'amaatti ce'uu ta'eera jedha Profeesar Mararaa Guddinaa. Yeroo ammaa kana biyyattiin nageenyaaf tasgabbii waaraa bulchiinsa dimokiraatawaa fi guddina dinagdee hiika qabu galmeessuu hanqatteetti jechuun Profeesar Mararaan dubbataniiru jedhame. Marii biyyaalessaa ilaalchisee immoo yaada kennaniin Profeesartichi mariin biyyaalessaas ta'ee araarri biyyaalessaa gaaffii baroota dheeraadhaaf paartiileen mormitootaa gaafataa turan ta'uu yaadachiisaniiru jedhame. Haa ta'u garuu paartiin amma biyya bulchaa jiru dhimma kana haqan qaalee koomishinii ofii to'atu hundeessee koomishinaroota ofii filateen gara dabarsuu eeraniiru. Marii sanarratti qaamolee dhimmi ilaallatu itti hirmaachisuu akka dhaban ofuma akka fedhii isaaniitti warri amma biyya bulchu akka godhan dubbataniiru jedhame. Adeemsi hirmaachisaa ta'uu dhabuun akkasumas immoo bilisaaf kan of danda'e ta'uu dhabuun adeemsicha jalqabumaa fashalsuu Profeesartichaatu Ambasaaddara Kaanaadaa hubachiisee jedhame.